وصحبه أجمعين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا شهر رمضان برحمتك يا حنان يا منان. Ergaa isinitti dheeressuu hin barbaadu, keessummoota kabajamootatu nu keessatti argamu. Keessummoota keenya baga nagaan dhuftanii jechuun barbaada. Biyya mashaayikoota, biyya sheekota Tiijjee, Injinar Gaaliin seenaa isaanii anaa wajjiniin dhufanii waan adda addaa fudhatanii barreessaniiru. Biyya muftii, darasoota adda addaa, darasoota baay'ee nuu baasan rahmatullaahi alayh. Magaalaa Jimmaatti aansuun magaalaa guddoo, biyya qilleensa bareedaa gaarii qabdu, biyya argama bunaa, biyya magaalaa Abbichuu Muummicha Ministeeraa Dooktar Abiy baga nagaan dhuftanii jechuun barbaada. Yoo jaraa mijaa'es immoo leenjii kanaan booda Bashaashaa biyya inni muummichi ministeeraa dhalates maatii isaa daawwatanii akka jarri bahanuun affeera. Akkuma isin beektan leenjii adda addaa waliin deemnee turre Haji Amiin Ibrootiin. Kanaan dura itti siqee hin beeku, garuu bakka tokko Gujii jedhamutti bakka jama'aan 500, 300, 200 bakka tokkotti shahaadaa Isliminnaa fudhatutti waliin deemnee turre. Biyya akkasiitiifiyyi carraa kennu jarri. Garuu biyya muftiin itti qaraasisaa turan kana, Jimma, magaalaan Aggaaroo goomma ulamaa adda addaa akka jarra Sheh Hawwii, Sheh Habiib qabu, warra kitaaba qara'ee baasee darasaa qabu, isinumti of danda'aa jechuudhaaf malee leenjiin akka inni barbaachisaa ta'e akka walirraa fagaannee jirru hin beenna. Ituu majlifni Oromiyaa kun hin dhufiniin dura Goommaaf Aggaaroo rakkoon hin jiru, mazhabaan aqiidaadhaan akka isin beektan dura buuneeti nuti ida'amnee kan tokkummaa keenya eegnee jama'aa jumu'aadhaaf iidii bakka tokkotti sagadaa jirru, akkasi miti umma? Diqqoollee yoo khilaafa qabaate yookaan immoo mazhabaan qoodamee isin rakkisaa jiraate ana malee mazhabni biraarree wanti isin rakkisu tokko hin jiru. Zabana Ahbaashiis waliin qabsa'aa turre. Kanaafuu tokkummaa keenya eeggannee waan jarri ergaa dabarsan kana sirriitti fudhannee muuxannoo jarri biyya Arabaa, biyya Faranjiirraa fudhatanii akkaataa diinal Islaam harka tokko ta'ee mootummaa kana cinaa dhaabbanne, mootummaan kun immoo wasiyyaa nuu himeera, namoonni naannoo Finfinneetti dhiyaatan iidii isa alanaa kana Ramadaana keessan sirriitti qabadhaa, Rabbiin sodaadhaatii iidii bakka tokkotti sagadaa jedhanii muummichi ministeeraa ergaa dabarsaniiru. Achi qofatu hin ta'in, asittis ummanni akka jiruun ba'ee guutuu Itoophiyaa keessatti miiliyoonii 50 ol ta'uu keenya akka nuti isa cinaa dhaabbannee gargaarru amaanaa gaafatamnee jirra. Ergaa kana hunda jarris immoo achii fudhatanii dhufaniiru. Isinittan dheeresse, akkas jara caqaftanii waan hubannoo adda addaa fudhannee tokkummaa keenya cimsinu adaraa jechuun barbaada. Waan na dhaggeeffattaniif shukran li husni istimaa'ikum, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Barakallahu Dheeresse. fiik. Maal dheeressite? Dubbiin keessan hin dheeratu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asumaani waan dhaamsa qabutti dabramoo iftitaaha godhee akkanaa fi haajii wajjiin gad deebina? Wanni akka adda ba'u ustaaza barnaamija dabarsu kanan baana kottaa mee isin. Namni jarjarulleen waan nu keessa jiruuf ustaaz Gaalii ani kalimaa muraasa je'ee isaanii dabarsee booda yoon deebi'es waan qabu. Ni taami akkas? Halas, walii gallee jirra. Walii gallee jirra. Waa hunda dura alhamdulillah jechuu barbaada. Du'aata, imaamman. Biyya kana biyya teenya keessa bakka ija ummata keenyaa, bakka seenan islaamaa itti booda'aante, ulamaa'ota kana wajjiin wal arguu kiyyaaf gammachuu guddoon na dhagayamaa. Kanuma lifaatiin amniti wanni dheeraan narra jiru irra guddaan waan bakka kanaan nu fidee isin bira dhufnee waa isinirraa qooddachuudha. Lafa dheeraa kana amna dheertuu tana laga Gibee ceenee ilmi haarawa ulamaa'in biyya Jimmaa hin beeyne finnee dhufne yoo jenne, isinilleen akkas hin eeydan, anilleen akkas hin juudu. Yoo tahe akka mathala Arabaa ka haamili tamrin ila ardi Khaybara jedhanii yookaan ila ardi Hajara jedhaniini. Nama tokko namuma buna karaa Shawaa kanaa fe'ee Jimma fide jechuudha. Nuti yoo ilmi finne jenne, nama buna karaa Shawaa sanii fe'ee biyya Jimmaa fide jechuudha. Bunni asirraa fe'amaa'u akkasin naa beekaa. Dhufiinsi keenyas dhufiinsa ulamaa'ii Jimmaa leenjisan jechuudha miti. Mataa keessallee hin qabu, qalbii keessallee hin qabu. Irra guddaan kiyyaan isinii wajji wal arguudha. Yaada wal dabarfachuudha akka isaan ja'an. Yeroo kana keessatti maaltu nurraa eegamaa, amantiin teenya maal nurraa eegaa jirti, ummanni maal nurraa eegaa jira waan jiru irratti waan isin bira jiru fudhannee, waan ustaazota jajjabaatu na wajji jira. Carraan qaba, gizee hunda an carraan qaba. Ajaa'iba rabbii duuba. Biyya faranjiin deddeema, afaanillee hedduun beeku. Odoon deemuun thank you fi okay fi waan muraasa takka sadii afur bira kan dabarree oduma deemuu karatti baradhee. Carraan an qabu immoo takkumaa rakkadheen beeku. Rabbiin namuma fidee na bira kaayatu. Har'allee ustaazan nama lama rabbiin na bira kaayee. Ani insha Allah akkanumatti nama waa dhadhaammatu tokko. Dhaamsi kiyyasa insha Allah boodatti deebi'a. Baga rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa har'aa kana ulamaa'ota biyya kanaa wajjin walin nu fidee ja'a. Warri waan kanarratti ifaajjan, warra dhimma islaamatillee tahee, hawaasni, ulamaa'iin guyyaa kana milkeessuudhaaf warri tattaaffii godhaa turtan, jazaa gurguddaa rabbi isin haa kafalu jechuu barbaada. Amma gaa asumarra dhaabbadhee ustaazan keenya kana keessa nama jarjaruu jira, isaaniif faraqaa kenninee naafi isin walit deebina yoo rabbi fedhe. Assalaamu alaikum warahmatullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkuma beekamu ustaaza keenya Sheekh Amiiniin irraan geeffanne mantahaynaa minhu jijjiirraa godhame. Nama deemuu barbaadutu jira waan ta'eef jennaani saniif jijjiirre malee, kanaaf ganaa itti nu deebi'anii maasha Allah. Wabittaali kalimaa على الإدارة والقيادة لأستاذ إنجنير غالي أبابور، رئيس لجنة التنفيذ في إقليم أوروميا، فليتفضل مشكورا ومأجورا. Chaarjariitti godhetta. Halluun kee fudhataa dheesi. Keessa duriiti wantichi. Kompiitara gadamee. Kompiitara gadamee. Onnoo keessa duriiti. Kompiitara gadamee. Kompiitara isa kanaa waliin galu. Kompiitara jara zamanaawii kanaa waliin galu. Jirti isiin qalloo. Isi bakka kompiitara bani bani. Bani bani bani. Isa qalloo. Isuma bari hin jiraatu siin jedheera silaa. Kun hin barbaadu? Banni isaa. Kanuma fedhee ta'u. Kanuma fedhee ta'u. Sana banan gasitti. Kun banaa jira. Kun turtee kana. Bani gochuu. Majallo banni. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه واقتفى أثره إلى يوم الدين. ما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة في الجنة، وها هي أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله جلقبا رب فارسنا رب سبحانه وتعالى جراكنا نؤمه علماء تقول قدا وجين هيوتا بيكتولي أدى warra muuxannoo yeroo dheeraa qaban wal gahanii yaaduma wal jijjiiruun akkanatti hojii keenyaaf wal jajjabeessuun fuulduratti akkamitti jajjabaannee wal arguun kun imaana jabeeffachuufis hojiidhaaf hamilee walitti uumuudhaafis waan tokko tokko muuxannoo wal jijjiiruufis baay'ee murteessaa waan ta'eefi kana wal arguu keenya alhamdulillah jedha. Amma kunis banameera kallattumaan akka yeroo dheeraa nu jalaan fudhanne kan koo kompiitarrinii fi isa kana wal galuu dide teknoolojii yeroo yerootti jijjiiranii waan wal fafaallessu fidanii. Garagalchi. Kenni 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 qoy gaza. Charging game. Isa?